Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee. Maal taati yaa Lubbuutti dhufe. Maal taati yaa? Gurbaa naaree isaa fi tokkoon dhufe. Mancaan osoo naariitu fizdittiin lubbuuti yabaasee bara. Arra fartummaan akkana nama marachuu suqutti yoo maali yaa ibsa? Yaa Zeenab osoo osoo ifiifuu si biratti itti bajuutti lubbuuti yaa dhabuu gee. Maaliif? Ati aliyyi firraa dadhabdaa ibsa. Anduba gaafa barannu mancaan baranne harkaan baranne. Akkana. Inni manca qaba, nama mancaa qabuun harkaan itti deema. Garuu maaltuutu akkana jaallatu godhe isa? Sanii waliin nanaqa hin beeku. Amma laal yaafuu lubbuutti hafuuraan hin dhufe. Akkaan itti dhufan maaf jira. Ilmaan keessa nagaan ta'e yaa Zeenab. Ati jechuu maali yaada qabda mee amma? Anti jina fitte dummeessuu fadhu yaa Zeenab yaada nan qabu. Haa, si dhiiseetiin An kophaa duraan banne jiraadha. kaa siraa hiikee jeete yaa Hiikee Zeenab si jira jaaladhe malee an gaana duba kanaan si duba Zeenab. Hiikee jira wallaahi ibsaa Wayyaa kiyya ni Zeenab kaa mee na yoo ni kaan jaatee malee saduma yoo ta'e hiikee jira gaa. Allaal duraan kaa siraa buuse jeete si Narraa jaalachu. buusee jira. Natti himtee ati natti jibdee. Yaa Zeenab ati yaabuu rabbiin na baasee. Narraa hiikee jira ibsaa amma maal godhuu Asumatti yoo na qabna dhufe mee jettee kamiin ta'a? jaartaati. Maal godha waliin duuna laafeeti yoon hojjeessuu ka barbaadu taate. Jaartiin du'a du'a maaliitiin du'a goo jaartii hojjete? Du'a gootaatiin du'e? Du'atii jedhu. Du'atiin du'e? Eh. Lakki akkas hin barbaadu. Akkas hin barbaadu. Jaartii namaati hojii du'e naan jedhan amma booda anis. Ni kaan qabu maali ni kaan qaba? Ummaat jibira deemee gaafa. Du'e sana nyifaas bira jira. Abdukariim warra wallaa saniitii fi namni hedduu jira. Duba amma mancannaa ree. Amma kaasan seeraan firaa gaafatta kaatu waan seereef. Yoo nama suma dhiisee foo. Maaliif na dhiiftaa? Ani eenyuun na dhiifta? An dalagaan qabuun seera deemaa. Duraan maaliif na jaalattaa? Amma maaliif na dhiiftaa? Tasanii si gaafate. Zeenab yaa abbaa mana keetiiti. Jaarsa duraati. Eh? An fireentii kee kan lamataati. Yaa fulbuttiin bee. Bakka amma isa ka duraa san laala akkam jette Oromoon hantuunni haalaa dhufee kan si gadi. Lakki Zeenab mana gee. Taayyaa ibsa. Eenyuun na dhiistee deemta? An siin Lakki jaaladha. Zeenab lakki lakki lakki. Siin jaaladha taayii. Jaalalti tan nama jirtu kun olaa lammaa uuman caalaan. Lubbuun na Eenyu beekti. ni du jechuun kaafeetutti haa dhagahamtu dhiyoo tanaanis akkanumatti sheetichoollaa isaanii tokko bira dhaqee haala mijjeessee beekte. Saniif yoo taate malee an siin jaaladha malee isa hin jaaladhu. Atuu waan isa jaalattuuf sheeka bira dhaqxe. Ahaa amma naa galte. Sheeka akkuma inni ilmaan isaa keessa deebi'e an biraa deeme an deemee si heerumee inni ilmaan isaa keessa jiraatuuf hin dhaqe malee akkaan deeffadhee inni gana abbaa manaa naa Moo ta'u sheekaa dogongoree akka inni si jaalatu godhe. hin beekne garuu. Shee baqa na dhiisi. Na dhiisi na dhiisi. Niin deemaa hiiki na dhiisi. Ibsaa nan dhiisin kophaati jeessan na dhiistee Nagaan jiraadhu. Wayii isaan yaa rabbii kiyya mee akkamumaan ta'a isaan na dhiisee kutee jaarsaa na hiikee mee yaa rabbeeti maaluma na feete yaa haaliqa mee maalii hin godha yaa rabbii kiyya mee akkam ta'uun qaba yaa rabbii deemee barbaaduun qaba amma isa abbaa manaa kiyya san deemee barbaaduun qaba. Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Amna dheertuun deemaa oolee si arguufin dhufe jaallee. Ontuu yeena afaan baatan sisehee. Nama takka isin. Aboo Zainabaa maal jetta? Amma isin gisee takka illee naasu namaa Lakkii qabdani. maal jettaan? Arraata numaan Narraa qabdani. bahi anamma. Dhagee sirraa bu'uuf isin deemu. Anamma laal yoo seera beekte narraa bahi. Seera atuu seera Hadaraa sitti beekte. hadaraa seeraa narraa bahi. Nin baasii nin Bahi taas. narraa duraan ilmaan narra neeyxee. Hira neeyxee kuttee muyyoo ta'e. Akkaana itti guddisee intala nadhoo adamsi kan neeyxee. Aboo Aboo ammaa kana irra ni galchite moo galchitu? narraa bahi. Dhaabbadhu Bahi jira. narraa. Dhaabbadhu. Hin beekan. Ati Hin dhaabbadhu. barbaadu. Amma ati nin Bilaa galchaa gaanga galchuu sadii bichaa. tosiirtu. Yoo si duubaa galchees akka dubbanne. Lakki. Anarra yoo na karatti erke. Inumaa yoo Dhiira jala waliin jirti karaan si jaan. galte. Dhagee dhiira jala jirti jaan gurbaa tokko Yoo fuudhu arra jira. isiin karaan si galte inumaatu tolfatteewu. Bar gurbaa tokko fuudhu jira yaa yoo takkaa isii ajjeesa. Takkaa isaan ajjeesa duuba akka irraa Eessa hin jirta? jirti. Raftee kaateeti. Eh, Eessa jirta? Nakaasa kaarraa. Ilaa gaafasitu eessa jirta? Raftee kaate. Rijichi gaafuma abbaan laga kaayyatee Ana akkasitti hin beeku. Amma tana amma tana waan nakaasee jira. Yaalani ilmooti jedha guddiseetii baalagummaatti hin guddifne. Naamusaan akkasi sii gaqqabe. Amma arraa tana ammoo dila kana Deebiteeti guddisini. hidhatti arra gatta. Ganaa irra ginjuu baqa amma kunoo mancaallee lafa kaa'ee Hin barbaadu waan jedhu beektaa? Ammaas dirba gaafa san ilmaan san irra neetti akkam taatellee itti deebitee illee na laalle. Egaa amma irraa tana akka lafa lafaan fixxee ilmaatu mancaa qabattee dhufte. Mancaa si galchaa jaartii immoo. Ummaati yemmata onne onne nama onne. Abbo mancaa namaa galchaa jaartii. Bara irra gurbaa tokko gurbaa tokko ofisii waliin harkee bara Ani akkanatti hin beeku. Dhuftee mana gabatee dhadhummoo kiyya dhiira jala deemuun hin beektu. Bara akkanatti harkarra kaayyatee mana jala Hin waliin beektu akkas akkasitti hin guddifneen. Ati wayii kuma Akka qabda beekaa as akkanarra lamaa kana footoo kaasee Hin beeku ani agarsiisee. akkasitti. Ummaa akkanatti nagaree jette maal walii qabdanii ummaa? Yoon akkasitti dhaabbadhee mee takka isiin Deemtu ajjeesa mirga takka sitti gurbaa lamaa maal kanaan qabdanii? ajjeesa duba akkamiin Maal godha. walii qabdanii mirga sitti yoo deemte sanu? Ajjeesullee hin qabdu. Namni kaa suutuma kalaa ragaa jee jaartiin oguu deemte haadhumaa fi abbaa barbaadde. Awoo duraanuu macaa kiyyaa tuttu na baasaati tola ati haadha Akkasii miti ree ammancaan tola naan fidu. Siimi baraan sina Tola naa fiduu. Haadha jaartii dhawurra. Abbuma kan deemu Gandala macaan. guutuu yoon fixee deemerra naa hojjaa laabeettee amma Akkasii immoo miti. tokkicha isii jala deemu har'a har'a numaan ajjeessa takka. Akkasii miti laal. Ni dhageessa. Kaimee ammallee Yaa booda yaa wallahi. boollee afaan hiikaa jennee meeqa afaan kaayyadhuuti. Akkasii saayiba kan kee birallee dhaqiiti. Namuu tokkuma keetii kana jaartii bulfachuu jira aboo. Mee amma bilbileeti mee bilbileeti si dhageessisa. Dhaqee ollee waa gadi ta'e fakkaattii dhaqii bira gad taa'i dubbii. Dhaggeeffadhu mee bilbileeti si dhageessisa. Akkanaa miti. Waan Akkitti jaartii bulfatan. Akkitti ilmaan guddifatan. Akkanaa miti abbaan kiyya. Dhageessee yaa ilmooti gara bisii haa qajeelchu. Waa akkanaa miti. Halo. Kaimeetas gabbaayyu kottu. Halo. Laa kun silkiin irra cufallaa. Akkas. Wal bira tattaa'u jira. Ilmoon tiyya na harka jirti. Anaa harkaa qaba. An ammaa tana irraa tana. Tasgabbiidhaan kottu. Anarra baraadhee. Arra Ayyummaa arroo maal manaa godha aliyyi mana keenya maal godha? Tana mana gurbaati Mana hojii keenya inni muu lubbuu dhufeen. qab- abbaa fedhe wajjin hin jira. Ayyoo tiyya dhageessii. Abbuma uumamaa teessee qalumaa akkami wajjaasu. Ammallee dhageessii fi Maaliif wajjaasu? Obsi laal akkuma amma duraatitti obsi ammallee obsa fi gadhiis. Mucaan Laal namaa akka inni mancaala reera reera Haati lubbuu baasee dhufe. haati namaas hin tumtu. Eh? Gurbaa Galaan soddaa kan dhufe isaa waliin ajjeesu. kabajaa Wallaahi hojjeessuu hin dandeessu. Kabajaa Mucaan booda irraa wallaahi. jirta fuutee jirta jaartii isaa Anaatiitu beekanaaf irraa dhufu. Taaya. Kun siin qabu. Kun siin Ilmaa qabu. mancaa qonna rakaa. Haadhuma kabajaadha. Mana haadhuma kabajaadha. Ilmaan isaanii dhiyaadha. Mucaa rollaa keenyaa ka gamasii ibsaa jaan ka kabajaa teenyaaf as nu bira dhufusan. Taaya. Mancaanaree alee har'a rabbi lubbuu baasee. Anaa jira. Manni kiyya mana baala jeetti miti. Ana bira dhufani. Laata ummaa dhabe. Tuquun qabu. Takka isaan ajjeesa Nama mana takka isiin kiyya dhufu ajjeesaan. tuquun qabu. Na ajjeestee abbaa takka na ajjeesuu hin dandeessu. Garuu haadha manaa na dura Akkanii fuudhee sisee Ni jedhiise. qabdi. Waajiba dhiise. Guyyaa lama fuula isaa Alaamana fuula kiyya kee hundoo. uma. Uma Anamma dalagaa. jaartii tiyyaan deeffadha. Waan takka hin barbaadu. Biyyee. Aboo deem jaartii tanuu fuute galfadhu. Baase kunoo baase alama guutuu irratti hin Duuba baase. sana baase. Akka irraa qabdu hin baase. Guura. Jaartiin isaa maal naan jetti deem naan jette Fadhu, jaartiin jaartuma duraati ma- Kana feetaa miidha. Ee jaartii jaartuma duraati. Kana feetu mancaa kaayee deemi tasgabbaa'ee akka dhiiraatti kottu. Haa bakka akkas taatu. Deem. Hin dhufu galuuf ani fadhu kana. Tola galtaa hoo ummati Anaa duraanis anaa duraanis sii kan. Egaa ummati Anaa dura galtaa duraanis jette ati waan feete jii feete. Na dhageessii miti. Akkana goote na gootee akkana godhatammaa wayii. Yaa deem atumaa. Bara daani keessa bulee qabu takka nama Dhageessa. jeessa takka maraat na jetti lubbuu. San cufaa'u jalaa didi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. San cufaa'u jalaa didi. Bar jaalala siitanii takkaan argini arguma tana idumatti daqiiquma shanii tolee irra dhabnetti kan yookaan majjeesse kan yookaan ifajjeesse laa lubbuu xiyya tana edda nama diidamteetiin dhorkaa bule. Intal jaartiin tana fuudhe san dhala. Sheekha hunda bira dheeyte gurbaan gara gara. Ayyoo xiyyaatti jaarsanii jaalatanii jaaladhu haa. Amma kana egaa kana jette tasgabbiidhaan hin dhufu ummati jaal. Na dhageessa. Eh Akkanumaan kanneen bulchuun beeku. an jaartii xiyya jaartuu duraati. Akkasii Egaa xiqqaa jette ummati jaal lama galtee wallaahi amma manguddoo fidaddeetiin dhufa. akkana laal. Deemsi haa qajeelchu. Deematumaa ofa khayrii rabbi si haa godhu. Isin ammoo Si haa fayyadam qajeelchu. Akka jechuudha. mudaa cufaatu. Isin Lallaga wali si haa fayyadam darbu. jechuudha. Amiin amiin ummati jaal wali fayyide. Zulmaa keessa haa darbu. Si haa qajeelchu tasgabbaa'ee dhiiraa wajjin kottu. Keessaa khayruman kanuma duraati. Dhiisi nurraa. Hayyummaati amma Ilmaan gurbaan lamaas. barus barus Ni akkan manna dhiisee nama biraatii gala ammaati. Intal qabeenya kan nama guddaadha ilmaan si wajji guddifnaan irraa dhiisi. Jaartii Kana jalaa bahe kan Baru- heerumiin maqaa miti ilmaan abbaa meeqaa guddisuu. Baruma jaartiin taan garaa baatii afurii qabdi. Dantaa sidhaati ni guddisaa qabeenya ni qaba gurbaan ni dhiisi nurraa. Ayi Jettee Akkuma dhiisi. ummaa abbaa mucaa sanoo kamiin godhettee yaaddati. Tammeessa Mucaan jaalachuu jiru sanoo. aboon darbii sinirraa. Atummaa nu baala keettee inni nurraa dhiisi kanaafu. Eega abbaan ilmaanii dhufe nuti abbuma ilmaanii beekna. Haaya. Ilmaan Ani lamaa isaafis siifte hin galu. anna aarse isaan duraanis isaan na aarse ammas deebi'e. Ani isaafis hin galu. Qe'ee teessanis Namni- taa'u ana siin isinirraa deema. Hin deemtu. Mana kan keetii galteettis waan dhabdee na gaafadhu niin jira. Na gaafadhu waan dhabde kunoo. Ee akka seeratti niin itti beeku. Ee kana jalaa deemi kana heerumi ilmaan abbaa meeqaa dhadhuun maqaa kiyya mi gongumaa. Dhageesse eega dhufe. Dhufee miti galu ilmaan kan keessatti. Waan dhabdee na gaafachuu isaan gaafatanii. Siifiin jira anaa na gaafadhu. Ati waanuma keetiin hanga yoomii isa galan na bulchaa. Ee hanga ilmaan sii gadi. Kanaafuu inni nuu kan na tuffata. Laal tokko laal. Jaarsaa fi jaartii kana. Laal rabbiin waliin qabaa beeyte. Atummaan beektuu ta'e kaasa ilmooti. Itti dhiisi mee isa. Dhibba Taate, dhiisi. taate. Ijoollummaa kana godhaa balisaas. Taate. Ati irra illee qabaadhu. Taate. Ee namni tokko hin ta'u. Tokko yoo ta'e namni waliin deemuu hin danda'u. Waliin bulfata. Ee. Taate. Laal waan agartee dhiba. Atummaan beektuu ta'e beekeef za'aa haraaraatis za'aa inni waa si gaafates qabu. Kanniif waan inni barbaadu cufaatu. Taate. Fuulatti hin gurguriin jaarsa. Laal dhalaa nammaan tanaa jaarsa si jalaa baafateetuma. Abalu jeetuma si ta'eetuma dhufa. Galaa jaarsi jalaa baafate kaan sirra jaalata. Hin jaalatin laal jaarsa kan ka'e jaaladhu. Yoo amma dura jibbitellee arra agarte moo qabu jaaladhu jaarsa kan ka'e galfadhu alaa. Galatoomii. Yoo ati jaalatte- Anillee waan gorsa naa ta'u naa himtee. Yoo ati jaalatte alaa hin bahu Eh. fuulatti hin gurgurin gurgurni waa si qabate qabu hoo. Laa osoo inni si qabanne waa cufa dhiyeessiif Taate. dalagadha alaa mana keessa. Taate. Rabbi isin haa faayideessu. Yaa amiin. Addu'aamaan isinii godha. Isallee Rabbi haa qajeelchu. Atillee laal. Xiqqoo keessa guddoodhaa si haa godhu. Waan gorsa namaa ta'u naa himtee. Eh. Anillee jaarsa kiyya ganaan hin jabeeffadha. Jabeessi. Fuulatti guuru. Xiqqoo hojii harkanne nyaannee Eh. hojii jiraachuudha. Rabbi rizqii walii Haa isinii deebi'u kenna. inshaallah. Eh. Qaalii dubra gashaantiinaan hiriyaa. Maamadeeti gaddee muka kaan arge. Jaartii iti namaa jala jira jee isii acha namatu mu jira. Mee wallaahi. Gurbaa tokko niin ari'aa jeeti. Akkasii illee jenna darbanii na bira qotayyaa caaltu ta'e. Ana moo nama biraa? Haa intala taan sanii acha nama jala fiigu jira. Ni galeefi. Galee jira walii Aleen galche gaa gurbaa kana waan ajaa'iba ta'a. Intalaan walitti deebi'anii walleenu kun akkana gurbaa namaa jaartitii jala jirta jee mancaan biyyaa baasa. Wallee tokko itti goote malee gurbaa kana ija dhagee mana bullee kunne. Namni akka saaraa ziyaan jiru. Anumaa akka saaree waa. Jaantuun kalee warra sheekaa dhaqee achi jirtiin isuma sanii nuyi itti dalaguun dhabdu gurbaa kun odeeffachuun dhabdu waan isaas kennanis hin nyaatini isaa saasoo isaan amanini arra booda isaa haasa ifin godhin Anda yaadda. warra sheekaatiin waan godhaa dura. Libaana tokko jebuufatee taa'ee du'aayii godha. Rabbi qabadhu amma waan isaan si fidan tola kalee mana kee dhufteef hin qabdu. Warra sheekaatiin waan godhaa. Isiin tola mana kee dhufteef hin qabdu waan dhufteef qabdi atiif hin beektu waan taatich laala isiin yaabbaleettiti. Bar walumaanuu yoo dhufee ni ariinannee kalee wal araaramuu miti bara akkasuma nagarree. Sibiisinga har'a waliin sin garagalche warra sheekaa dheedde kun jaarsa deeffatte yakana gurbaa nama lama jaartiiga. Isaan warra warra sheekaa dhaqeefi ana tarabbii kiyya qabatte kan irra caalu waliin nu laali gaa. Inni nu asitti hin deemu yoo inni dhufe laaltafa. Hin deebi'u anuma baanteetii akka deebisuun. Inni nu yookaan as dubbise. Kunoo mee Isaan wayii gisee inni dhufees bulatti jijjiira. Nagayoomaa hin dhalate. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kun abbaa umrii dheerataa dhufe. Hai. Mee qooddaa Intalli hojjabbi. dhaga'uun dhabu haanta. Maaliin isin dhagee maaliin jirtan har'a? Bareedduu biyya baran. Haasawaa Waliin jirraa ta'e. Dabali mee. Haa yarri numaa tottoltee dhuftee. Toleetiin dhufee Ay sanatti hin baramtu. loleetiin dhufee irratti. Maaliin dhalta? Waanii waanii ta'e. Dubbiin jijjiiramtee jirti intalli. Laafoo maaltu si dhalchi sarara fuula hundi si kulanii mataan bitatee bitata. Namaatu. Jaarsi fergisii jaartii duraa bira deebi'e akkanuma. Yaatti duraa warra sheekaa hundi si dhaqanii jiran. Sheeka maallaqa geessee kaannu bichuma keessa deebi. Addi siirii qaamaan dhiqatte har'a mana kana buluun qabdu. Ay bakka eega siirii na goote duraanuu jaalalmatti jaaf akkasuma goote malee hawayii akkana ajjeeftu na goote. Akkasii ni feetaame siirii si gootus. Bara har'a waan feete jechaa ooltus gama keetti hin dalaydu. Kanarra eega akka isaati waan takka mana kanaan seenni ammoo yoo beela qabaatte qoon qofaa sitti hin kanna. Ambeelallee waan qabu ati. Sirratti kana kaatee waan Jaartii kabajaa. jaarsatti kan inni isin jaale. Mee asiin taa'e bakka ani irraa ka'e tanaan. Taa'u waan bikkaati irraa kaate. Haa, ara talalaatiif deemta. Kalaqame siin jetta gurbaan garagalee jira. Garagalee jira. Hai. Bar garagaluu kaa hawa irri waa'ee qeeniiti. Riibumaa kaateen yaa fi. Ati adumaan akkana siimu sareen si nyaachuu teessi. Afi riibumaa kaateen. Ah, woo gama rabbii jaartii tiyya bira waliin nu galchi gaa. Ah. Waa'ee keenya maal dhuftee mita? Ay waan isin hin ta'in waa'ee meeree. An ollaa kanaa kana duraan badu. Ay foonumaa Goongis! Loona bira dhufe namni nurraa qotaa. Awwa najjeesaa utan. Najjeesin ati har'a ifi shayxaanni seenee jira akka ta'e yoo qoqqoon qotan yaa dubaana keedhaati. Wallahi shayxaanni seenee jira tiya bidaan ta'e. Mee ganaa mana kanatti Ati yaada. wallahi billahi qorichi si Haala qotu. Maali ta'a nyaachuu dura waan qotan. Guyyaa dhugoo waan waan itti goote miti qontaan isa kana gootee akka lama dura godhu. Akkana jettee ilma sharmuuxaa kan deemu kan du'an. Kan deema si. Deemu kunoo. Wallahi ni deemta akkam kan deema bai bara. Yaati deemni bai bara biyya. Beeku fi hoomina biyya. Gattaa namaan harka duuta. Hojjaa wuxuun dhaqee moo. taa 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 lakki dhaabbadhu dhaabbadhuutis kaay mataa kaayetis kaay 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 amma kaay Narraa bai bara biyya. kaay Bai bara biyya. Beeku fi bai bara biyya. Kan narraa bai. Bai narraa si. Mee gurbaan namaa jaama intalti gurbaan gurgurti. Namaa fi inni beeku. Sanyiin galmaa'u. Abo abo gurbaa bar Inni qeessee ni humnichaa. Inni qeessee meeshaa caccabsinaan. Meeshaa biyyaa jalaa gurra abo gurbaa namaa waan dandamna Akkana gubattee wallahi ganaa ishee jijjiira. Injiraatiin eenyu si bal. kaayet Baay'ee narraa fayyadamni naa jiraatu sun jaalu. abo gurbaa fuullee abo taayit simee taayit taayit inaanit laawu taayit Akkana isii jeesee jaartii jala hafu deeggaanii lakki isii sira jeesi isii sira Naga waan hamma ibsa nama roja. Waan si fidate. Baay'ee narraa. Taayit atis taayit. Baay'ee taphni nuti deema taphee. Awwa mana sila jirti. Wabla dhigme. Namtichi wallaan si fidate. Abo taayit simee. Wallaan isa qaboo. Ani waan keessa waan turaa gobara.